Numa dhufti jedhan. Akkasitti jidduu tana duuba ammaan tana wanni jedhanii fixanii dhalaa san hanga gartee ilmo dhabde jette san, haaya, muriiddan sanitti, haaya, muriiddan kun bara Oromoo teenya warma Baalee kana malee kabiraatiif isaan keessa jirti malee wanni taateef waan san akkas godhan. Haaya, akkasitti abbaatiin biyyaanii isaa akkasitti duuba fidanii itti tufaa jedhan. Maal itti tufaa miti, inumaa anumatti dhiisan jedhan, akka agartee kormaa. Hoo. Takkaan natti ani mina dhugumaan jarri na wajjin rafuu deeman jedhame fincaaneef rifadhee, haa kun gurguddaan gurraacha eessaan if duran oofan jette. Haya, idaan isaa waa wanni isanillee miti, kanuma itti isanii nutti bookkisanii jette. If dura nu ari'anii oguu garis numa jala numa bu'an jette. Haruu akkasitti wanni jedhanii bifa saniin galle waan arganne jette mas haguu galtu. Kaan ammoo mokoraa itti kenne Rabbi. Akkama fayyummaa nagaa itti kenne akka jallatan godhatu wayyaa. Taakka ammoo, haaya, an ammaan durallee natti iftani bara dheengadda. Waa homaan garre wanni akkam wannan gamoo takkaa jira jedhanii gamoo seeni naan jedhan. Gamoo sannin seeni bakka qubbiitti fakkaatti, gamana ni ilaale, gamana ni ilaale, homaan garre. Sheekh Hussein, Sheekh Hussein, homaan jiran jette. Yoo kana geessu ta'a. Gamasitti gaajarri natti ise wanni takka homaa didamte, waaree natti godhanii didamte. Haaya, yoonin amata argadhee dhufuu baadhe kopha jirti bara. Yoonin heexoo dhugee asitti wanni albaatiin si balleessuu baadhe anaatu intala Oromootiin miti jettee itti dirree baate. Hin arganne gaa. Rabbiin qajeelchuu deema bara intala. Rabbiin qajeelchuu deema duuba, qajeelchuu sirraa qaba, hidaaya sirraa qaba. Hin arganne, gaafa haan dhufteet heexuma san dhuftee dhuftee waa gartee achi seente jedhani albaatii albaatii hoodha. Taama feetetti hin jedhu. Haaya. Albaatuma san ofirraa yaslumu zuba ulaa sanqisuhu da'ufa xaalibu barwama waan tiitichi irraa arraabellee waa irraa ofirraa tiitumsa san irrallee waa buufatuu dandeessi. Wanni itti diddiban san yoo inni irraa arraabeen ba'a. Dubbiin takkasiiti turaaf goote jedhanii kaa na kijibdan jettee booda ilmaa wanni taate jedhanii kaa. Haaya, amannaan ilmaa Rabbiin kenneefuu jedhanii kam achi booda. Haaya, akkasii jara keenya kanatti dhadhee akkam jenna, hojii du'aa itti godhe booye. Haaya, Rabbi gaa nu bira dhaabbadhu jedhanii tiif ilallaa ijoollee ilmaa. Bar ilmaa kaa wanni kana fakkaata jedhe. Warra amata 4 garaa taa'e fakkaata jedhe ijoolleen ilmaa gurguddina. Haaya. Ulaa'ikan. Haayee. Maaltu jira laal oguu jenne, qul ud'u alladhiina za'amtum min duunillaahi dura jira. Mee isin yaammadhaa jedhiini warreen isin jettan Allah aalihaadha ha jettan, Allah asitti haalihaa jettan san mee yaammadha. Mee yaammadhu, moo Sheekh Hussein illee kan Muhammad illee Abu Fedhu yaammadhu, mee Jibriiluu taatu yaammadhu. Falaa yamlikuuna kashfa durri ankum, cinqii takka isinirraa oofuu hin danda'an. Walaa tahwiila, an naman godheen isin uume namummaa kanarraa waan birattuu si jijjiiruu danda'ani, waan sanillee sirraa oofuu danda'ani. Maal gootaa duuba makluuqa akka keetti jala deemte waan takka waan hin dandeenye. Haa ulaa'ika. Ulaa'ikan. Isaanan suni, isaanan suni, isaanan suni yaa'i. Alladhiina. Isaanan sunuu duuba. Yad'uuna. Kan yaammatan sunu, kan yaammatan sunu. Ulaa'ika alladhiina yad'uuna hum mushrikuuna gootaa bar. Isaanan sun, isaanan sunu kan mushriktoonni isaan yaammatan suni. Yabtaghuuna. Kan mushriktoonni isaan yaammatan suni. Kan mushriktoonni isaan yaammatan suni. Dubbiin siin galu, siif hin galte, dubbiin haalaan hamaadha. Achi xiqqoo hiixee jira inni. Haaya, fahamuu hin danda'a. Haaya, sibira fide amma. Sibira fidee si garsiisa, ijatti baasii laala. Ulaa'ika, haaya, oowliyoonni jinniidhaa sun, oowliyoonni jinniidhaa sun, Rasuul akka fassara hadiisa jedha. Hadiisa Muslim. Ulaa'ika. Awliyoonni jinniidhaa sun, allaziina awliyoonni jinnii sunu, yad'uunahumul mushrikoon, ha mushriktoonni isaan yaammatanii isaan gabbaranii nu dirmadhu jedhanii akkatti xannaq itti jaan suni. Yabtaguuna. Isaan sun ni barbaaddatan duuba. Ilaa rabbihim. Gara Rabbii isaanitti barbaaddatan duuba. Alwasiilata. Dhiyeenyaa barbaaddatan, dhiyeenya barbaaddatan, dhiyeenyaa barbaaddatan, dhiyeenya barbaaddatan, dhiyeenya barbaaddatan, dhiyeenya barbaaddatanii. Hayyee Rabbitti dhiyaatuudha barbaaddatanii. Rabbiin isaan kan ifitti dhiyeessuudha barbaaddatanii. Wayarjuuna rahmatahu yaa'i. Rahmata Allaati qajeelan jennaan jannata Allaati qajeelan. Wayakaafuuna adaabahu jennaan adaaba Allaati sodaatan yaa'i. Ayyuhum. Akeekadhu duuba. Duuba ummata kana akkamitti gabbartanii yaammattan duuba. Ummatoota kana akkamitti gabbartanii yaammattan yaa'i. Ayyuhum aqrabu. Ayyuhum aqrabu. Ayyuhum aqrabu jetteen badalun min alwaafi yabtaquuna jaan. Isaan irraa jennaani kan dhiyoo ta'e jetteen barbaaddata yaa'i. Isaan irraa jennaani kan dhiyoo ta'e jetteen dhiyeenya barbaaddatan duuba. Jannata Allah duuba haayye kajeelan yaa'i. Rahmata Allah kajeelan duuba. Azaaba Allah sodaatan yaa'i. Isaanirraa karra dhihoo, isaanirraa kan dhihoo ta'e yaa'i. Laal warri dhihoon ta'in Oowliyoonni Rabbiin duran sa'aadaa isaan hin dabarsin kan jinniidha kan duran namni yaammataa ture sun hin islaamu inni akeekkadha. Warri kun islaameeti as Nabi Muhammad bira jiraa bar. Asii salaataa jiranii bar. Asii soomanaa jiranii bar. Asii hadiisa fi Qur'aana qara'aa jiranii bar. Asii Rabbi zakkaraa jiranii bar. Asii Rabbi kadhataa jiranii bar. Asii rahmata Allah kajeelaa jiranii bar. Asii azaaba Khaaliqaa sodaatanii akkasitti asii boo'anii imimmaan facaasaa jiranii bar. Mee nama ifiifuu as jiru isaa duuba yaammatanii kun dhamaatuun osoo immoo karabbummaa qaban ta'anii way asuu galanii. Way waan akkanaa dalagani maal taatan boo maa dhamaatan isin? Akka kana godhan. Wayarjuuna. Wayarjuuna isaan sun ni kajeelan duuba. Rahmatahu. Rahmata Allaati kajeelan yaa'i. Wayakaafuuna. Wayakaafuuna ni sodaatan duuba. Cadaabahu. Qixaaxa Allaati sodaatan yaa'i. Wadaliilul ashjaari. Dubbiin kana fakkaata jee yaa'i. Isa kana fakkaata bareecheetti ilaaluu barbaachisa isa kana fakkaata. Akkanaan akkanaan siinii kana irra dubbe. Haa namicha tokkotu gaaf tokko akka amma nuti fassaru kana dhiifne dhiise wasiilaa kanarraa badalaa jedhe. Haaya mafuula kanarra. Haaya ooliyoota kana hagartanii ammaan tana jechuun rabbii isaanitti jechuudha. Haaya wasiila barbaaddatan jechuun kun ayyuum aqrabuudha barbaaddatan hogguu jedhe. Haaya wirdii namarraa fuudhanii sheekota abaluuti jedhanii bifa akkasiitiin jechuudha isaanan kana yaammatanii isaanan kana rabbitti nu dhiyeessi jedhanii bifa akkanaatiin deemuun ni jira yaada jedhamu haasisu. Yaaboo tokko jira sheechichi sheecha guddaa tokko haa sun irra guddaa warra tooyidaati. Haaya muslim kan akkanumatti ilaal harki akkatti hollatu laal laallate kan laala barre harki akkatti hollatu kana waa argee banee ga jee jee bare namichi akkanumatti dura qaba. Faa'ila irraa jechuu kenna moo mafuula irraa jechuu kenna amma inni kun? Hadiisa daandii sadiin oofee amma maal kenna inni kun? Bakka wasiila irraa itti jette san mee ragaa fidadhu as. Ragaa fidatu way qabaatu. Aboo as fidadhu siin jedhe. Nama doorsuu hin dandeessu odoon an jirutti fidadhu siin jedhe. Namichi zawjii dhaabbate waan jiru wallaahi. Namichi nama hin dhiisu. Hogguu akkasii ragaa barbaachisu itti fidee haa dubbii isaa sirreeffatu. Achi booda dhaqurta akkana kana wanni qaba. Baasetu hor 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 wanti waan qalloo takkaa kun guddaadha if jalatti hafarse wanni ta'e ilkeedha ciriinee nyaatuu deema akkam jedhu. Inni aruusa. Mangistiin gaa wanni dargii sun hin dhiibteenne. Nuti warri jajjabaan itti lafaa kaane duuba bakka janaazatti. Itti lafaa kaanee sheekicha qaamnee bara. Qaamnee guddaa kana ban nama hedduudha irraa wanni goone utuu inni boo'u. Irraa wanni jenne kanarraa akkatti as kaafu. Hogguu akkatti as kaafu qarraan kun yaa boo'ii. Ayya namni garii garii ni qabna jeetti fi nama qabus hin qabinaa jenne maal yoo ajjeese bar booda ni qabama. Akkamatti furmaata godhu gaarii beekee qabee bar qabee harkaan itti rafnu. Humnaa wajjin namni keessa hin jeetti namicha ajjeesuu deemaa dhungoota. Wama ajaa'ibaati bara. Abu jaynummaan tun gaarii bara. Haalan gaarii bara amantaa sana wajjin qabaatu. Kaan ajja'annaas rasuulli bara dubbiin bara kanaati bara haalan jabaa bara dubbiin. Wadaliilu ajjaar. ودليل الأشجار. Haaya akka kana dura. Daliilli duuba jechuudha. Mukkeen gabbaruun jechuun shirkii ta'uudha. والأحجار. Mukkeen gabbaruun shirkii ta'uudha. والأحجار. والأحجار. Mallee dhagoolee gabbaruun shirkii ta'uudha. قوله تعالى. Inshaallaati Allaan sun halool fuudhamaa ta'een duuba. أفرأيتم. Inshaallaati Allaan sun halool fuudhamaa ta'e yaa'ee. أفرأيتم. Akeekkadhu dubbii ajaa'ibaati yaa'ee. Haaya kaafirtootan kaaliin akkana jedha. أفرأيتم mee isin naa odeessaayee. اللات. Laatta jedhamtu mee naaf odeessa. Taabotaa laati jedhamtu mee naa odeessaayee. Taabotaa laati jedhamtu mee naa odeessa. Taabotaa laati jedhamtu mee naaf odeessaayee. Taabotaa laati jedhamtu mee naaf odeessa. Taabotaa laati jedhamtu mee naaf odeessaayee. والعزى. Meegaa irra si jedhaaf jechuudha. Taabonni laat jedhamtu kun akka Ibn Abbaas jirutti laatii kana akka waan nama tokko gartee hambachoo jiisuu jedha. Nama hajjitti deemuuf jiisaa isa saniitu du'ee namni sun awwaalamnaan qabrii isaa sanirra taa'anii namicha san gabbarutti seenanii jedheeti Ibn Abbaas waan kana kaasa. Kun akka Bukaarii keessatti kaka'uttis wanta san kennaa jenneeti ilaalla. Haa ta'u immoo laata jedhe malee laata wayyee jedhe. Kanaaf jechuudha Ibn Abbaasin kiyya dhaabbatuu qabaadhaa haja'aa jiru nuti. Inni siidaa dhagaadhaa gartee ha qorame. Hajaaraani siidaa dhagaadhaa ha qorame inni kun dura. Haa xaa'ifitti jira jaa jiran siidaa dhagaa gartee ha qorame. Isa duuba. Haa bakka hajaaraa kanaan galaa mire dubbiin takkasiiti duuba. Mee naaf odeessa taabota laati jedhamtu siidaa dhagaadhaa kan qorame kan xaa'ifitti jiru tokko laati kan jedhamu tokko maqaa anilleen hin baafne isintu baasee maqaan na achitti bahilleen fudhatama wayi qaba. Hin qabu. Ammas yoo jechuudha wanni Allah asitti gabbananis shirkiin tun fudhatama haalina biratti ni qabdi. Hin qabdu. Kana mee laatii naaf odeessa. والعزى. Uzzallee naaf odeessa, uzzallee naaf odeessa, uzzaata jedhamtu. Uzzaata jedhamtu tun muka jedhani. Muka duuba jechuudha jeeyyaay. Akka waan gayyoofaa jedhan duuba. Wadan naqlaa keessatti jirti jeeyyaay. Isiisaniitu gabbarama jedhan yaay. Uzzallee mee naaf odeessa, uzzallee naaf odeessa. Qureeshutillee ni gabbartii mire gaafa haala haaya gaafa uhsan gaafa nama akkasitti wanni godhan san takkaa dhageesse Muhammad illee du'e jee sheexaantichi lallabe. Muhammad du'e jeeti sheexaantichi lallabee jedha. Nama 70 gatanii mire haaya gara muhaajirtoota keessaa nama 7 keessa jiranitti fakkaata. Kun ammoo gara 60 wayiitii bar jarri ansaarota ammoo jira dhiira bar ilmoo dhiirati. Haaya akkana kanaafuu dubbiin kana fakkaata. Kana Muhammad illee galtee du'e jedhee lallabee sheexaanitti lallabna du'e du'e jedhanii oduun kun deemna. Abi Sufyaan immoo haaya gaafa haan bahe badritti. Abdoon dhume har'a gaa isumaa jira mataa ta'e. Muhammad du'e jedhaniiti ayyukum Muhammadu jedhee lallabe jedhan Abi Sufyaan jedhe. Masuud Usaa jedhe. Masuud Usaa jedhe. Ni usa. Afiikum Abu Bakr. Usaa jedhe. Afiikum Umaru. Jara sadeen kana ijoollee. Hogguu san Umariin kun afaan oduma qabanu aba usnurra. Usaa gammadu jee. Usaanurra. Kullu ma halal jee. As bakka maasuu akka jedhu. Wanni si yaachisu hafeeti jira. Tarkaanfiin barbaachiftu madaaliidhaan fudhatamuu deema. Haaya gidee takka numa caban gidee takka numa cabsan. Akkuma gaafa lola Badrii keessatti gaa isin cabsinetti har'a immoo nurra argatu. Kun waan kana jecha afaan babbantuun hin jiru. Jedhee oduma rasuulli dhoorgu tana sagalee tana keessa jedhani Abu Jahil jedhu waan. Du'aa du'u jedhe. Akkasitti hogguu sanii haaya ilmaa dhaaddatee geeraree jedha. U'ulu hubal, u'ulu hubal, u'ulu hubal, u'ulu hubal, hubal. Yaa hubalii tiyya rabbi ol hizbiin kee ol ta'e atis ol aantummaan siifii yaada jedhamu bari jaa'iba rabbiiti. Hizbii if baaraama. Haya hizbiin kee ol ta'eeti haaya warri shirkiidhaa ummatoota lafatti guure haaya atis ol aantummaan si haa ta'u rabbiin Muhammad dadhabe har'aadha. Je'eeni rasuuli alayhi salaatu wassalaam alaa tujiibuuna lahu maali walaloon beeytanii bo namni ni rifate fakkaata guyyaa sanii warri walaloo baasulleen qophii qaban natti fakkaata rasuuli ifuma allahu a'laa wa ajal je'e deebisiif haayyee deebisiif allahu a'laa wa ajal je'e. Umaruu gaa tuftee baneeti wanni dhossan dhossaa irraa baatee bire amma sagalee kennuu jammaran jechuudha. Kana duuba inna lana al-uzza wala uzza lakum inna lana al-uzza wala uzza lakum jee haaya nuti taabota uzzaa jedhamtu qabna isin duuba taabota uzzaa jedhamtu rabbii uzzaa jedhamu qabu. Alaa tujiibuuna lahu rasuul alayhi salaatu wassalaam. Hin deebiftanii? Jarri walaloota akka waan hogguu sanii hin gurmoofne natti fakkaata yeroo yeroo maleedha. Yeroo awwalaatii irraa mata sadaffaatii jirarraayi. Kanaafuu deebisuu hin dandeenye. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam inna lana mawlaa walaa mawlaa lakum inna lana mawlaa walaa mawlaa lakum. Tabe tabe tabe. Ishee kabajaa qaba kun. Walla nu qormicha walla. Amma numa qabna banna biyyi. Sagalee kennu duuba walaloodhaan duuba. Walaloo gartee ammoo wanni tana caqasuu irra wayyaa jaan kan kenne duuba. Waan ajaa'ibaati bara sallallahu alaihi wasallam. Qaalichi ni rifatee kam achi boodan sagaleen kennine al-yawmu guyyaa badrii san isinirraa kafalannee bicha jedhe. Ni kafalanna nuti siifi jarra keessa Aya isin akkasitti walii deebisan duuba. Kana Uzzaan tuni taabota gaafa san intiinuu dhaaddate jennee kakaafnu sanii mire mee naa odeessaa laat tan jedhamtu haaya siidaa dhagaadhaa kan qoramee xaa'ifitti bifa saniin maqaa saniin gabbaramu san wal uzzaa uzzaa ta jedhamtu mukattii san kan qureeshonni ittiin dhaaddattu san Mee ka gabbaran san mee naaf odeessaa. Wa manaataa. Wa manaatan. Manaatan lee mee naaf odeessaa. Manaatan lee mee naaf odeessaa. Taabota takka ta manaat jedhamtu yaayi. Asumaa qudeeyditti jirti yaayi. Qusii fi Khazraj gaafa duraa isiidha gabbaraa turte duuba. Taabota manaat jedhamtullee mee naaf odeessaa. Kan wareega achitti fidanii qaqqalan sani duuba. Mee naaf odeessaa, mee naaf odeessaa. Na himaa boo jedhan. الثالثة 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 الأخرى الثالثة الثالثة Manaatiin sun sadeessituu taate duuba. Manaatiin sun sadeessituu taate. Manaatiin sun sadeessitu taate yaayi. Haayya laatii takkaanidha. Uzzaa lamaanidha. Mana sadeessituun dhuftu. Isiin sadeessitu taate yaayi. Al-ukhraa. الأخرى Tabiroo tataate tabiroo tataate yaa tabiroo tataate. Tabiroo laati fi uzzaa tan ta'in moo isiin jaruma san. Ta kophaa mire. Tabiroo tataate. Mee naa odeessaa. Alakumu zakaru. Walahul unsaa. Rabbiin dhaltuudha hore jettanii nuti horma horre kamitti jettan ilmaan dhiira nuti qabna inni dhalaadha hore maanaan jettan. Maanaan jettan moo? Mee sanillee odeessa maanaan jettan akkas? Tilka izan qismatun diiza suni hirmaata jalloodha. Heera daba, heera jaahiliyyaadha. Waan ani hin qabne naan jechuu kijibdu. Ji'ee dhayeeti maal jeemmas in hiya illaa asmaa'un sammaytumuuha antum wa aabaa'ukum maa anzala Allahu bihaa min sulxaan. Ani laata jedhamtuu jira jee maqaa kana dubbadhee bu'an hin dubban uzzaa kaasee hin kaa'an manaatii jee hin jeen akkanuma dachuma rabbii kanaan keessa maqaa baasummaan kunuun achitti ni ta'a. Bar kabiira achitti baasuun ni ta'an jee kabiira namni maqaa gaafataa bara. Hujjaa irratti buusee hin buufu. Kana waan ta'eef maqaan kun na achi bahe wanni kun na achitti haasaamaa jira. Fayyaa nagaa dachii balleessaa jirtanii waan kanarraa qusadhaa waan kanarraa fagaadhaa jechuudhaan Rabbi subhaanahu wa ta'ala haaya akeekkachiisee sodaachisee duba jarreen dura. Bari inumaa'u achi dura hogguu inni kan kakaasu sajadaan naannoo tana jira. Sajadaa tana gaaf tokko Rasuulli alayhi salaatu wassalaam qara'ee jira. Oduma tattaa'u jiranu dhaqee hogguu tana oofu Rasuulli ni sujuudi. Ormi muslimtoota fasajada muslimuuna jira. Muslimtoonni ka'anii sujuudan. Wal mushrikuuna jira. Mushritoonni hoo namni muslimaan mushrika bichaa bara wanni biraa maqaan jidduu tana jiru. Isaan inni sujuudan. Wal jinni wal insu jedhan. Jinnii fi insi illee sujuudan. Alam namaa sujuudee bara. Haa isaan maaliif sujuudan? Akkana jechuu kana lolaan nuun jeen seene bari ilmaa wama keenya daliilatti erganneef taarisa. Saba hiikaan beekan hin dhabaanii jedhu. Afaan isaaniitu hiikaan beeku jedhu. Wanna keenya kana eeguma maqaa dhawe jedhaniitu menumaa nu guddise jedhanii sujuudan jedhe isaan hundi qabu. Umayyaa ilma Khalaf malee. Isa bichaatu akkasitti cirracha hammarratee jedhan. Akkasii adda isa yakfiin haadha kun hunaaf gaajeen jedhan gatti itti rigee walli hoola ibseesse. Qutila kaafir. Guyyaa lola Badri kanuma Islaamiin bifa saniin akka deeme jechuu kaafir hamaadha inni. Kanaaf ummatoota gurguddaa san keessatti akka warra 24 san keessa jiru ta'utu jira. Bifa kanaan akkatti ilaaluun barbaachisaadha. السلام عليكم ورحمة الله. Khalaas obboleeyyan nagaan turaadha. Yeroon teenya dhumtee jirti. Anis karaa qaraatii biraatiin deema. Inshaallah borullee isiniif waraabna. Nu egaa isiniin jenna. Salaatul janaazaa salaatu jira sheeyni. Akkasii. Akkasii. Khalaas obboleeyyan nagaan nuuf turaadha. Gizee darsirra jirru ammoo hin dawwalina. Sagaleen ijjiteetii sheekha rabbashuu jirti waan ta'eef hin dawwalinaa isiniin jenna. Inshaallah walitti deebinaa yeroon dhumtee jirti. Anis deemuufi akkasi nagaan tura sheer godhuun hin irraanfatina. Peejii sheekaadhaa bannee jirra. San ibsa isiniif hin kanna inshaallah irratti. Booda yoo rabbi naan fedhe live seenee ibsa isiniif hin kanna qorqoraatii waan hin jirreef. Deebisaa hedduu takka waan isin na gaafattan isiniif hin deebisa inshaallah. Nagaan tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.